لانه وانت كان قبل انا وانت اف وانت كون كراتو كنت بو قبا عقلي سميه تصفي بريو جرا سميه هم بيو بريو جرا تبو قبا كان جر وانت يفدي جنان استاذ ولتي بالبلي مرتو سالي مال توريد امني بقى دبي وانت ايفي وانت كان ككون مراجع ككون مرا بقى يكون سنس انجدمو ككون مراجع تول مالف كنت مرا استاذ كلتين بالبليف والله كلتي بالبليف استاذ مالفي كل مرتي تنكون سريدا كاكو مالف تمرا من جدي رغاد ابدينتي سميين ورقتا فيزا وجچي تدبدي تيكيت وجچي تدبدي بقى مجيو دا كفلي جچونا مالي كاكون كاكتياچي دمته برسوم متي جناني كاكو اخراتو جراجل لكي يكون سنتون جدي انتو كفلوا في قبدي الله بقى كفلوا في قبدي جدي اچمان بدن ساني سچمان فني چمان فن استاذ فرحان مو غاف درا سميه قبني فدني دفنت ميديا رتي غاف مدبين كون ايغلو فدني دم جل يدغا دبتو غاسن سانا مان دبن غارو اچي تاني جچسن اشين ميجونو تلاباتي مال جچو دغفچو هين قبن توري من چفني بو قبو توري بله دقيقه سن تدبد استاذ فرحان والله اري وباين جدي استاذ فرحان استاذ كم تكنا غوتو ميجيو كنا باتنيسن ميجيون مقابل لچتي مالف كنا غوت جچن تاني مالف جتي شريانو والسترا جدا مالف سبيه بيجيو تنا سترو دد وسويو شين غوتي يو كمتي جتي جنين دبل اكمتي اوتيلا بات جتي تدبل دد بيچا سغلي ديران قبل دغيفتي دم جدي بونيه نترغي بونيه تدبتي جنان بقى انا وان كان كيسا باي جدي ام فرحان طيب وان كان كيسا باي جنان اوكي جنيت است ارغام استاذ اول ددبه ارغ استاذ فرحان ددبه ارغ استاذ او انيو احمد ددبني انيو دمي كلال اكا مسكينا كان اي مالف كامما مالف سان حق دبچو ددني كفلي جچو ددني ارغ شين تيكيت دبدي ارغ شي فيزا وجچيست دبدي ميجيو مسكين تون حق شي دبو قبدي ها شنتي بيتي عربادي تيتي بر dadabdeetu madami mariti yite matashi do waaste madami heyyan ijolle madami matashi gogottutani jireenya madami namni islaam beeka mere waame qatate birri tana fidde bar miceyyo diga si tabgote fidde bar umuri shi guyya shi sila umuri kana keessa bar deenye ilmo kenya guddifanne barsifanno keessatti ishi mana madami tugugubatte birri kana fidde baqa jedhani ofirra dhiisan kafali jechu fidisani aya ani so jumaan goreen riyaatiyya baqa riyaatiyya jedhe wanta shin balleessite kana hunda kafali sin jedhuuni baqa achumaan loggomamne cal jechuun qaba ture osoo ilmoo keessan taate akkasin gootan osoo boletti keessan taate akkasin jettan osoo haadha keessan taatan akkasin gootan odoo barin tallitun bar kristaana taate kristaanonni akkamitti akka irraa dubbatan haqa jirtu bar miciyyoon tun fira hin qabdu firri ishii hunduu bar kristaana riyaa hin qabdu bar riyaa shiitu kun sumayyee shinu kayyante bar ani mo sumayyeen riyaati jedhe sumayyoo gaadheera wajjin turre jedhe gaafa shiyye tiima zallamte itti tabatte namicha mataan hirra hin jirre fidde itti heerumsiiste jaarsa bar abbaa miti bar akaakayyuu ta'a itti heerumsiiste fidde addaan baasiste jireenya ishii irratti qumaara tabattu kan hunda dhaga'ee no never keessi koo hineeyyamu boru waan natti dhufu hin beeku boru ilmoo koorra waan dhufu hin beeku haadha koorra waan jechuun bakka faamilii koorra waan dhufu hin beeku waan ta'eef abadan ani hineeyyamu hiriyaatiyya jedhee kijiba irratti hanna irratti zulbii irratti abadan hineeyyamu kuni ana bar ichi yoo tokko irraasee binjuman oro tana addunyaa kana bar natu jiraachaa jira bar namuun jiraatu bar anatu borumo qabri keessa dhaqa bar ana kobaati je lubbuuti je tanaan anatu dhaqa bar ija kiyya kana osoo argu isan dhugaa dabsu rana gaafata rabbiin gurra kiyya kana osoo dhaga'u meeshaa sanarra kaay kana rabbi subhanahu wa ta'ala ija naa kenne rana gaafata bor gurra kiyya kana osoo dhaga'u isan akka nama dhageenye duubatti jedhu arraba kiyya kana nama meeqa dubbachuu hin dandeenye jira osoo argu akka nama hin dhageenye callisee afaan koo loggomamee taa'uun haqa dabsee no never riyaatiyya hin shaffanu armeetiyya hin shaffanu haabbaletiitiyya hin shaffanu kijiba wajjin jahannama seenuu hin fedhan addunyaa gabaabduu boru gufuunna dhuftee asirraa deemuu jedhee ishii gammachiisuudhaaf jedhee wajjin nyaanne wajjin maaloo taana jedhee
no never laanno maayni sababbiin iccitiin kana beektu abbaa kootu dhugaa irratti na dubbise abbaa kootu alangee fardaatti osoo na lugu inkijibinaan jilee sarratti na guddise ani kanaaf jennaan hinkijibu hundeen dakaa dhufti bar dakaa dhufti maatirraa dhufti dhugaa dubbachuun gaarii hojjechuun safuu aadaa duudhaa eeggachuun dakaa dhufa warra ofirra ajiraata warri koomataarra ni jiru rabbiin umurii isaanii naaf haa dheeressu jiruu isaanii keessa barkaa naa godhu rabbii subhaanahu ta'ala islaamummaa naaf haa kennuuf tokkichummaa isaarratti rabbi isaan naaf waa biraa tokko hin jedhu wallahi namni bar nyaatee namni duwwaa lama akka nama balleessine isa ija jabaatu subhanallah ani barishiin arge wallahi kan ishii ija jabaatti jennaa subhanallah ija jabaatti jennaan bar wallahi rabbiin inumatti gadi buusee bar subayyan baay'izawee quraana sinin qaraasistu bar hadiisa sinin himtu bar gaafa duraa subayyan akkamitti beekamte akka walitti himna silaa dhugaa hin jaallattan nama dhugaa dubbatu hin jaallattan nin beekaa dhugaa fudhaa subayyan akkatti beekamte quraana keessaa jecha xiqqashuu tokko fiddee quraanni kuni faallamaadha kan jedhu kaafiroonni rasuula keenya alayhi salatu wassalaam rabbiin quraanni kun jecha faallamaadha ni jedhu isa jedhu sana jecha san qabattee dhufte sheekonni itti duulanii kun guddaan xiqqaan itti duulee achiifeen maste gaafa sallamtoo amantii kanatti garagartee ekeleen inni qatu ekeleen mana madaami jira ani madaamidha ani akkasii jechuun beekamti wanti ishiin quraana sin qaraasistee hadiisa sin himtu hin jiru anis xayyifa ishiin xayyifa yoo eenyudha hiriyaashii takka Musee Irpaashii jedhamtu takka bar kennaatti naaftee jettee Facebook irratti maxxansite ganda yoo ta'e gandummaa yoo taate by the way sin warri arsii keessa kiristaanii arsii keessa hundeen keechan shawaadha gandummaan hin jirtu jechuu barbaade sin nu keessa achi baatanii jiru sin biyyi keessan shawaadha malee wannoo bitti rakkoon qabu hojjettanis waan fedhe jedha garuu ani waan Sumayyeetti inaafu tokkoo fi tokkollee hin jiru ani dakkatti yaan bultu ishiin immoo dubbadhu kanaa fudhisa kan biraa kennaan haadha dhiirati tayyib kennaan haadha dhiirati ilma dhiiraa faranjii fakkaatu la ambassaa kana qaba alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah tola rabbii kiyyana tole ilma naa kenne kabajaan mana kiyya taa'uu jira alhamdulillah rabbil alamin watani shiitti na yinafsu ani bar ilma qaba ani bar xaa hingoone bar xaa hingoone rabbiin naa kenne alhamdulillah jedhee nama fudhatee ilma kiyya hammatee taa'aa jiru baran wallahi abadan ofiin ishii dinqixxeessuwan inan caalturre ishiin caalurre uffannaa yoo ta'e yookaan immoo suuraa ka'uu yoo barbaadde Facebook koo jala dhaqee ilaali wallahi kennaan abadan suuraa yoo ta'e sirriitti nagarsiisa sirriitti jijjiiree ka'uu yoo barbaadde suuraa abayaa soo ta'e wallahi inni na bira inni uffadhu malee ani annoon jedhu inni uffadhu malee kan biraa barnoota barachaa jira yeroo hundaa Sumayyee maal jechaa jirti barnootan barachaa jira akkanatti barnoota nuti bar daa'ummaatti barannee bar daa'ummaatti yommuu shii warii hedduu nuti barannee barnoota keenya xumurree biyya alaa dhufnee amma hojjannee maatii keenya kaddamnee ilmoo deenyee ilmoo keenya guddifachaa jirraa bar akka umurii keenyatti deemaa jirraa bar nuti amma jaartii guddoon barnoota mana barumsaan naqa gizee jettu sheema waraariyu wallahi gizee immoo maadariin mana barnoota naqu jettu sheemidha kun bakka sheemidha wallahi amanaa kana kadaafi wanti Sumayyeetti inaafutu bareedduudha wallahi alhamdulillah waa takka maleela Senegaleeme diddibatamee maal jedhamee osoo ta'e immoo leeyuun eenyiraasi haqaallu wallahi baay'een bareedaa osoo diddibadhee faamnaamin jedhe diddiban normaali akkattiin bareedaan mala uffata hojii midhamnitiin jiraan kan biraa immoo ani nama hojjetee maatii kiyya bulchaa jiru malee biyya biraatti kaddamamizim jedhee taa'aa hin jiru nama warra kiyya hojjetattee bulchaa jiru keenaa intala Irpaashiin jettu suni ani wanti ishiitti na inaafsisu gonkumayyuu hin jiru ayyootiya takka mii maaliidhaan ishiitti naafame ani maaliif yatiima zallamtaa ilmoo haadhaan qabne maaliif zallamtaa maaliif akka ishee hin deebistuufi maaliif namicha malaaxatti hirumsiiste maaliif immoo addaan baastee jedheen gaafadhe malee
mee maalidha mee badiin kiyyame waan Facebook irratti poostii godhu waliin jannata seenna kanan jedhe odoo ishiin qajeelte haqa namaa heeggattee miskiina yatiima zallamuu baattee wallahi waliin jannata seenuun fedhaan wal gorsine kanaan dura waan meeqan ishii gorse abbaan koo biddilibsii uffatee bataskaana dhaqa jennaan lakki yaasume akkasiin jedhamu wallahi jedheen gorse hin jedhamu warri ofii osoo kiristaanayyuu ta'anii mataarra nu jiran jedhee aan gorsaa ture bar ana gaafa ishiin jaarsa jeetiin abbaa koo jettuun noo abbaan eenyumaa noo hin qixxaamu jaarsi yoo fedhe taa yoo fedhe hin deema abbaa tokko bamenema ayitti akkam ayibaalim jedhee kan gorse ana bar ana never wallahi ana kanaafi wanta sumayyeen ittiin na caaltu hin jiru wanta ishiitti inaafu hin jiru arraba kiristaanaa yoo ta'e jechuun akkasoo ta'e ani abadan kiristaana hin arrabsu kiristaanummaa sirrii miti masqaliitti hin amanina masqalii uumaa namaa gochuu hin danda'u humna sinii ta'uu hin danda'u jedhee barsiisa jechuun barsiisa malee hin arrabsuan isin indiqattanii akkanatti mana kiristi islaamaa hojjettanii anama mana kiristi islaamaa hojjedha biyya islaamaa hojjechaa jira ati islaama jedhanii maaliif naa kennin birri maaliif naa kennuu didan nuti dafka keenyan bullo hojjennee nama maatii keenya bulfataa jiru yaa buleetti nama arrabsin amantii arrabsanii itti nama waamani kan isaa ishii jaalatanii baay'inaan ishee konni isaan poostii gooti waa kennitii fi ani immoo waa saniin godhu wallahi ani rabbitti namane malee ani namatti hin amanne gaafta ka poostii isaaniin godhu isaan jala sin kaadhu waa sin kennuufan normaal yoo kennuun bakka itti kennamuun hin kennaaf wallahi jechuun kennan irra kenname hin jedhamu haram wallahi hin jedhamu maaleesh kanaaf ishiidhaaf akkanatti dhugaa hukaamsuudhaaf miskiin keessa darbitee mijiyyuusu wallahi obbolee waan garaana nyaatti jechuudha ustaas farhaanitti bakka naqu dhabee rakkadhee jennaan hambu keessa gaafa naqee ija hamaan na laalu jette warri wallaa biyya keenya sanitti kiristaanota sii galee ija hamaan na laalu jette akka malee dhaqeetiin ustaas farhaan yaa ustaas baaloo bakka itti deemuu dhabeen jedheen jette wallahi jedheeni yennaan obboleettii kiyya